Taasisu obboleewwan keenya namni bu'e takkaan milkoomne. Yaani mee ilaalaa isin. Atsee Yohannis kan ulamaa nama Boruu Meedaatti nama 19,000 fixe sun, Atsee Yohannis mataan isaa muramee matammatti gale. Mee ilaalaa, biyya keessatti illee qabaramuu hireen arganne beekaa. Biyya keessatti illee awwaalamuu hireen arganne beekaa. Mataan Miniliki dhiita'ee, juzaamaan tortoree, raammoon garaa raammoon itti yaa'ee, qaamni isaa tortoree, jiraan isaa jibbamee, sirbattii tokko kan jedhii baafatan tokko harka isaa siiqoo baaxaa keessatti dhosquudhaa jedhanii bar gar tokko harka tokko hin duuchan turanii, harka isaa mirgaa kanatu ciramee dhume jedhanii, harka isaa tokko hin dhosquudhaa jedhaniiti sirballee gizee sirbanu. Aadaa jaraati gaa, aadaa jaraa gizee nutti agarsiifatanu waan gurraattii sana keessaa wanni jarri harka muramtuu tokko akkana akkana godhanuu fi kan Minilikii aadaadha malee harki isaa waa ta'eetii miti jechuu fakkeessuudha jedhaniiti. Garuu kan isaa harki akka rabbii ta'eetii ciccitee, juzaamaan rabbiin isa fixee, otoo inni duniyaadhaan jiraatu guyyaa 4 xiraa'ee gatamee ka'eetii maayyii irratti jechuudha. Du'ee owwaalame. Rabbi nurratti hin dhiifne ree. Alhamdulillah, baga kee taane. Wallaahi kee nu taasifadhuu, kee taanaan waan taanu ammallee yoomillee. Hawaasa keenya, hawaasa kabajamoo, hawaasa bahaa, hawaasa dhiyaa, hawaasa kaabaa, hawaasa kibbaa, roorroon nurra ga'u hundisaa nu yaachisa. Roorroon dhihaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon uummata keenya ilma namaarra ga'u nu yaachisa. Roorroon hawaasa keenya irra ga'u immoo daran nu laalessa, nu madeessa. Akkuma beekamu Teediroos dubartii tajjeefte isa jarri of ajjeesse xiyyit xaxxaa jedhani. Onnee maalii qabdi onnee ittiin of ajjeeftu? Dhiira onnee qabditu of ajjeefti bar. Of ajjeeftutu onnee barbaachisaa bar. Yoo illee rabbiin wallaale namni of ajjeesaa jedhani. Of ajjeesuun garuu onnee taajoma. Of ajjeesuun onnee taajoma. Wallahi alaaziim akkas. Dhiira onnee qabdu onnee maalii qaba? Warqituu moo maal eenyu isiin inni of biraa qabu sun isiituyyuu xaa godhee lafa buusee. Seenaan dhugaan akka kanaa, seenaan inni jedhi tolfatan garuu inni jedhi tolfatan of ajjeeseedha. Inni jedhi fabricate godhanii ofii isaatii ofii jaraatii warshaa haasaa jaraa keessaa kan ba'e of ajjeeseedha. Yaa of ajjeesee dhiise. Teewodiroos akkas, Minilik akka amma jennee kanarratti du'e. Mee ilaalaa hubadhaa. Rabbi jedhaati mee ilaalaa hubadhaa. Hayila Sillaaseen inni hizbaawi nuuroo oomishee gadi qabuu keessatti akka hawaasni keenya hin baranne, namni maqaa Muhammad qabu akka mana barnootaatti hin galmeeffamne, yoo qabaatee jedhe immoo amantii isaa, yaada isaa, kaayyoo isaa qabatee akka inni seenu godhee kan hawaasa keenya irratti hojjetaa ba'e Hayila Sillaaseen mataan isaa ofii isiitii inni waa barsiifataa ba'e darasaa isaatiin jedha. Maqaa darasaa illee balleessuu ta'a, darasa illee hin jedhuyyuu, barattoota isaa jechuutu irra gaariidha. Darasaa jechuun kun nu biratti afaan isaa tokko haa ta'u malee, hiikaan isaa tokko haa ta'u malee, kabajaa qaba. Kanaaf barsiisota isaatu fuudhee mana fincaanii keessa buusee achitti galaafateen fincaan dhugdee duute isiinis. Kaydiin nama mee Fir'aawnuma irraa jalqabaatu iyyuu yaadame hawaasa sana booddee zulmii nama irratti hojjete hundasa akka inni itti du'e, akka jarri itti addunyaa kanarraa gale. Warri ilma namaa kanarratti roorroo yaadu, hamtuu yaadu, takkaa takkitti milkaa'ee duniyaa kanarraa hin galu. Waminal ajaa'ib, dargiin hamminni ittiin offolee amma wanaa mariin jaraa warri hojjete addunyaa kanarraa gale, laakiin namni silaa seera du'a seera isii bade malee isiin mataa isiitiif jirti. Mangistuu Hayilamaarami amantiin isa kanaa isa sana hin jedhu. Maal jennaan amantii miti haajaansaa. Haajaansaa amantii miti. Ee jennaan amantiin hin jiru jechuudha. Amantiin hin jiru jechu. Ilaal, jarri kaan kan ofii guddifteeti nu kana gadi qabdee harka tokko nurra ciqilfattee addunyaa nutti addunyaan eega gaafa Portugaalii fi warri Imaam Muhammad ajjeese sun eega gaafa jaratti hidhataniiti har'as footoo Puutiin fudhataniiti hiriira nagaa ba'u argaa jirtu. Haa ta'u, baroodha baga bahanii rakkoon qabu, maaliif jennaan eenyummaa jaraatti keessaan agarra. Akkuma beekamu Mangistuu Hayilamaariyaam amantuma kana cufa yeroo Mangistuu Hayilamaariyaam keessa ummanni Islaamaa waraanatti makateeti leenjifamee waraana dargii ta'ee namatti dhukaasee akka ajjeesuu danda'u ofitti meeti kan inni gale. Ummata Oromoos ummanni Islaamaas akkuma kana dhaqee wajjiniin leenjifamee maqaa Muhammad baatee, maqaa maalii baatee, roorroo qabaatu qabaatullee laala mana wal caalalaan dhaqee keessa galee waraana fedhe keessatti hirmaatee dhaqee lola lolee dhukaasee ajjeesuu akka danda'u ofitti himee baree muuxannoo irraa argateeti kan inni gale. Faayidaan nu fayyadamne waan dinqiidha bara. Gaafa sana keessa dirqamaan namni barnootatti galee, barnoonni numaa hoo inni gaafa duraa balfamaa bahe, amma immoo humnaan akka inni galee barsiisu waggaan 17 sun, wanni inni hojjetu, wanni inni balleesse sana hunda, maaliif jennaan uummata Oromoo namni amma isaaf miidhe hin jiru waan ta'eef. Hamma sana immoo namni uummata Oromoo miidhe, beekaa keenya Hayilee Fidaa jedhaa, eenyu jedhaa, namoota gaggaarii biyyi qabdu fincilaa kooti na faallaa dhaabbatan jechuudha. Namni amma Mangistuu Hayilamaariyaam nu miidhe hin jiru. Biyya keessa jiraachuu hireen arganne, isinis baatee biyya alaa teessi, hamma umurii isii guutuu biyya ofii hawwaa jiraatti malee hin galtu abadan. Abadan biyyatti akkatti galtuu hin qabdu. Maaliif jennaan hin galtu, waan isiin hojjette irra guddaadha waan ta'eef. Mee ilaala, Mallas Zeenaawii kaayidii hamtuu fudhattee gadi baatee ummata keenya irratti abaluu fi naannoo abaluu, naannoo abaluu, naannoo abaluu, Arsii fi Baalee fi Harargee jettee maqaa dhooftee jennaan, ummanni keenya "Yaa Rabbi, sitti deebina" jedhee du'aayii itti kadhatee jennaan, Rabbiin keenya subhaanallah eega gaafa inni Baaleef Arsii akkabaabii yemmiganyuut eega gaafa jedheeti takkaas nagaatti hin deebine. Achumaan Rabbiin mataasa qabee, mataasa keessatti dhiigni dhoohee, qillee ciniinee, du'ee addunyaa kanarraa gale. Seenaa galmeeffatee deeme. Seenaa galmeeffatee deeme, seenaa mataa isii galmeeffatteeti kan isiin deemte. Uummata keenya, hawaasa keenya bal'oo, har'as Rabbiin qabna nuti. Yeroo kamiinuu nuti takkana biratti hirkannee hin beeknu. Abbaan barbaade gara kanaanis gara sanaanis bahee, nuti Rabbii keenya irratti hirkannee deemna biiznillaahi ta'ala. Kan Rabbii haa taanu, kan Rabbii taanaan waa tokko illee hin taanu biiznillaahi ta'ala. Har'as ta'u egereen keenya diinii keenya irratti, ummata keenyaaf roorroon ilma namaa kamiinuu amantii fedhe haa qabaatu. Amantii Islaamaa haa qabaatu, fedhu Nasaaraa haa ta'u, fedhu Kiristaanaa ta'u, Pirotestaantii haa ta'u. Roorroon ilma namaa hundi roorroo keenya waan ta'eef, nuti warra roorroo namaa roorrifamu, nuti warra roorroo namaa laalatu, nuti warra qimmiidaa namaa dhukkubsatu waan taaneef, akkuma kanatti yaada egeree keenyaaf warra bakka qopheessaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa keenya, wanni nuti dhaamsa keenya irratti dhaammachuu barbaannu, hamma yoomitti kadhataa taanee diinii keenya irratti waan tuqu adaraa nun tuqinaa jedhaa jiraata. Yennuu jarri immoo nu dhiisan immoo ishoo gammadaa amma yoomitti jiraannaa miti. Wanni nuti ala teenyee harka rukunnee filachuu qophaa qophoofnu hin jiru. Mee hawaasa keenya keessaa hayyoonni mari'adhaa.